maatii abaluurraa nama 20 meeqa akkas galaafan maatii Oromoo galaafatteetti gammadda maatii Oromoo ajjeeste si gammachiisa nama tokko wajjin aarii qabaachuu dandeessa bara waraanni tokko si aarsuu danda'ama kan si keessaa gale si aarsuu danda'ama jaalli kee si aarsuu danda'ama haati isaa maal si godhe abbaan isaa maal si godhe obbolaan isaa maal si godhe daa'imni ola deemtu maal si godhe atoo maatiin qabdu atoo haadhan qabdu jaalle abaluun obbo abaluun maaloo abaluun akkanna godheera jettee maatii namaa irratti gaafa dhattee tarkaanfii fudhattu atoo lafa keessa ol baate maatiin qabdu maatii kanatu dhaqiitii naa loli jedhee qawweetti kennee geggeeffate maatii kanatu dhaqiitii waraana naa ta'e jedhee geggeeffate maatii kanatu dhaqiitii mootummaatti naa makame jedhee geggeeffate maal jara keenya gara akkamitti deemaa jira cubbuudhuma akkamii dhageenyadhuma hin beeknu jireenya keenya keessatti ani waggaa 40 ol biyya lafaa kanarra jira dhageen beekun waan amma deddeemaa jiru kana dhageedhuma hin beeku safuu keenya ala waan cabeedhaan bara sababii namni tokko si aarseef dhattee maatii isaa nama 29 gaafa galaafattu bineensi kana caalu hin jiru kana yoon balaaleffanne maal balaaleffanne namni lafa keessaa ol ba'e hin jiru namni maatii dhabe hin jiru akka kanatti deemee jennaan Oromootu wal duguuga kana namni mootummaa deeggarus mootummaan deeggarres balaaleffachuu qaba